عن انس رضي الله عنه عن النبي Sallallahu alaihi wasallam. قال Nabiyyiin akka jedhan. يلقى في النار. Ibidda keessa darbuu godhama jedhan. وتقول هل من مزيد. Wanni naa iddaatan hin hafne jetti jedhan. حتى يدع قدمه. Hanga Rabbiin miila isaarra kaa'utti. فتقول Duuba ni jetti jedhan. قطن قطن. Naagee naagee jetti jedhan. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم Nabiyyiin akka jedhan. تهاجت الجنة والنار. Jannataa ibiddi waliin muggudde jedhan. فقالت النار Ibiddi ni jette. أسرت Anniin qopheeffame jette. بالمتكبرين Warra boonutti. والمتجبرين. Warra fedhii fi irra nama giddutti. وقالت الجنة Jannanni ni jette jedhan. ما لي Ani maaltu naa sabate jedhe. لا يدخلني إلا ضعفاء الناس. Da'iifa namaa malee namuun hin seenu. وسقطهم. Jalee namaa malee. قال الله عز وجل Rabbiin للجنة jannataan ni jee. أنت رحمتي. Ati raamata kooti. أرحم بك من أشاء. Dhiirri nama fedhee raamata godhaa من jinni. عبادي. Gabroota kootirraa. وقال للنار Ibiddaanis ni jee. إنما أنت Ati عذابي. qixaaxa kooti. وأعذب بك من أشاء. Siiniin nama fedhe qixaaxaa من jinni. عبادي. Gabroota kootirraa. ولكل واحدة منهما Isin lachuutiifuu ملؤها. alayya milu'aa guutuun siinarra jiraa jen jechuudha. فأما النار Ammoo ibiddi فلا تمتلئ hin guutamtu jen. حتى يدع رجله. Hanga Rabbiin miila isaa kaa'utti. فتقول قطن قطن Naagee قطن. naagee jetti jen. فهنالك تمتلئ. Hogguu sun akkasi guutamti jen. ويزوى بعضها إلى بعض. Waliin maxxanti jen. ولا يظلم الله عز وجل Rabbiin nama tokko hin miidhu jen. من خلقه أحدا. Makluuqa isaarraa dilii maletti cinaquudhaan jechuudha. وأما الجنة Ammoo jannata فإن الله تعالى Rabbiin ol ta'e ينشئ لها خلقا. isii fi uumaa uuma jen. قوله تعالى Akkasi uumaa sun hin guutan guutamtu sinis. Jecha Rabbii ol ta'e nuuf dubbatan. والطور. Xuuriin kakadhe jedha. وكتاب مستور. Kitaaba katabamaa ta'een kakadhe jedha. عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال سمعت النبي Sallallahu alaihi wasallam nabiyyiidhaan dhageeya. يقرأ في المغرب Magriba keessa kan qara'u بالطور. suuraa waxxurii tana. فلما بلغ هذه الآية Aayata kana hogguu ga'u. أم خلقوا من خير شيء. Sawaa takka namni isaan uume jiraachuun malee uumamanii. أم هم Moo الخالقون. ifiitu uuman jedha Rabbiin. أم خلقوا السماوات والأرض. Moo isaanis samii dachii uume jedha. بل لا يوقنون. Lakkii waa isaan uumne Rabbumaa uumee tanan dhugoomsine ji. أم عندهم خزائن Moo ربك. isaan biratti khazinaan Rabbii keetii taate ji. أم هم Moo المسيطرون. isaan khazinaa sun immoo tomsiifamoodhaa ji. كاد قلبي Ogguudha rasuulli bakka tana ga'u qalbiin tiyya ni dhiyaatte ji. أن يطير. Yaadarraa na bararutti. قوله تعالى Jecha Rabbii ol ta'e nu dubbatan. أفرأيتم اللات والعزى. Meelaatii uzzaa jettan tana na odeessaa jedha. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii jaan من حلف namichi kakate. فقال في حلفه Kakatiinsa isaa keessa jee. واللات والعزى. Tanaan kakadhe. فليقل لا إله إلا Laa الله. ilaaha illallah jedhu jedhan. ومن قال لصاحبه Namichi shariika isaatiin jee. تعالوا قامرك. Kootu qumaara aanaa. فليتصدق. Ni dilaa yaa sadaqatuu jallala. Qumaara oguu jennu immoo shaantiinis akkasuma kaartaanis akkasuma. Tamma silkiin taphatanii jiran amma geemii sunis akkasuma amma warri geemii buluus akkasuma. Amma inumaa ta maallaqa gosa meeqa jira gaa gosa 100 faani geessi. Diliidha jechuun tun cuftin waan Rabbiin jibburraa jechuudha. قوله تعالى Aayaa بل الساعة موعدهم. ammallee qiyaamaan baallama isaaniiti jira. والساعة أدهى. Baallama azaaba isaanii. Qiyaamaatu waa hundarra jabdu وأمر. waa hundarra hadhooytuudha jira. عن عائشة رضي الله عنها قالت Aayaa. لقد أنزل على محمد Sallallahu alaihi wasallam dhugaa nabiyyi Allah Muhammad irra nu bu'ee jedhu. بمكة. Makkatti وإني لجارية haalaan an ijoollee ألعب. ijoollee taphattu taheen jette. بل الساعة موعدهم. Wasaatu Adaa adaa wa marruun kun achitti irra ijoollee gaa isin gaafa sun. قوله تعالى Aayaa. ومن دونهما جنتان. Jannata lameen dubbanne malee jannata lama kabiroo jira ji. عن عبد الله بن قيس رضي الله عنه أن رسول الله Sallallahu alaihi wasallam قال rasuulli akka jedhan. جنتان من فضة. Jannanni lameen Rabbiin jiru sun. Jannata lama kabiddaa irraa ta'e jan. آنيتهما Weelkaan siitiis. وما فيهما Wanni keessa jiraatis. وجنتان من ذهب Ammaas jannata lama kazaaba irraa ta'e jan. آنيتهما Weelkaan siitii fi وما فيهما wanni keessa jiraatis. وما بين القوم Duuba jidduu ormaatii fi وبين أن ينظروا إلى jidduu ربهم rabbii isaanii ilaaluu waan taane jan. إلا رداء الكبر Huccuu guddinaa, huccuu boonaa, على ta fuula وجهه rabbii irra jirtuu malee lala. في جنات عدن. Jannata daa'im keessatti. قوله تعالى Aayaa. حور مقصورات. Huurun isiin ijjitti huurun isiin huurija ta ijji namaa keessa dhamaatudha. في الخيام. Maqsuuraatun fil khiyaam lubbuu sii mana sii keessa qabdu ala gadi hin baatu. Rabbiin faarseet dhalaa jannataa mana sii taa'uun faarse rabbiin. Maaliif rabbi suniin akkas jee faarsa? Dhalaan addunyaatis ogguma mana sii teessee bareeddi dhala deddeemu irra lala. Aayaa. عن عبد الله بن قيس رضي الله عنه أن رسول الله صلى Sallallahu alaihi wasallam قال nabiin إن akka في jan الجنة خيمة mana jannata keessa manaa goojjoodhaa jira jan. من لؤلؤ Ziqaa irraa kan ta'e مجوفة keessisii mana kan ta'e عرضها 60 ميلا bal'innis miilii 60 jallala. في كل زاوية منها Kulli jaarmee isii irraa ta'e keessatti أهل warraa jira jan. ما يرون الآخرين Kaan kaan hin arku jallala. يطوف عليهم المؤمنون. Muuminni kanarra naannoo jallala. وقد Guyyaa tokko as bulee, guyyaa tokko achi bulee, guyyaa tokko achi bulee, guyyaa tokko achi bulee. وقد تقدم باقي الحديث آنفا. Aayaa. قوله تعالى Aayaa. لا تتخذوا عدوي وعدوكم Xilaata أولياء. kiyyaa keessan, xilaata kiyyaa keessan jaalalleen godhatinaadha aja. عن علي رضي الله عنه قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولنا ergee أنا والزبير naa Zubeyri والمقداد. Migdaad. فذكر الحديث. Raawiin hadiisa guutuu ni dubbate. فذكر الحديث حاتم بن أبي بلتعة. Fadhakiir Aliyyi ni dubbate. Haasawa Haatim bin Abii Baltaadha. وقال في آخره Aakhira hadiisa kanaa keessatti ni jee. فنزلت فيه. Haatib kana keessa buutee je. يا أيها الذين آمنوا Yaa orma natti amane. لا تتخذوا عدوي Xilaata وعدوكم kiyyaa keessa أولياء. saahiban jaalalleen godhatinaa jechuun. قوله تعالى Aayaa. إذا جاءكم المؤمنات Dhalaan rabbii amante guudha si dhufte. يبايعنك. Aaddii si godhuudhaaf. عن أم عطية رضي الله Aaddii عنها godhi jee rabbiin. Aayaa. قالت Akka jette. بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuula aaddii goone jette. فقرأ علينا Duuba rasuulli nurra qaree jette. ألا يشركن بالله شيئا Jechuu kana. ونهانا عن النحاية. Booyuu irraa isin dhoorke jette. فقبضت امرأة يدها. Ogguu kana intaloon takka harkasii sila akkanatti harka ol fuudhaniiti haddii jedhan. Inta kun rasuulli dhalaa. Harka qabattee jette duuba. فقالت Jette jette. أسعدتني فلانة. Abaluutu gaafa namni kiyya du'e tokko naa gargaare. أريد أن أجزيها. Galata galchuuf hin fedhaa. Addiin godhuu jette. فما قال لها النبي صلى الله عليه وسلم شيئا. Nabii waa takka hin jenne jechuma cal jaan jallala. Maaliif akkasi? Boochi tuni jalaa ol dhufte laal. Duraan halaal turte. Gaafa duraa karaa tanziya taate deebitee haraam callaa taate jechuudha. Intalti harka ol qabachuun sii gaafa sun isiin dhorkaa miti. Rasuulli tanaafuu cal jedhanii dhiisan. Eegasii haraam callaa taate jechuudha. Haya. فانطلقت. Fantalaqatti ni deemte. ورجعت. Bochee ofirraa fixee deebite. Akkasi rasuula addii goote jedhan duuba. فبايعها. Akkasi rasuulli addii godhaniidha. قوله تعالى Haya. وآخرين منهم. ومنهم آخرين. Orma dubbanne kanarraa orma biroo jira jedha. لما يلاقوا بهم. Orma amma jiru kana kan dhaqqabin hagana harkamuu taa'u jira rabbiin. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كنا جلوسا عند النبي نبي صلى الله عليه وسلم نبي bira tattaa'oodha taane je. فأنزلت عليه سورة الجمعة. Suuratul Jummaan tun irra buute. وآخرين منهم Jechuun لما يلاقوا بهم. jechuun قيل من هم يا رسول ormi الله؟ kun eenyu duuba jedhaniin rasuulaan. فلم يراجعه. Rasuulli dubbiin deebiifne jedhan. حتى سأل ثلاثة. Hanga oggu sadii namichi gaafatutti. وفينا سلمان الفارسي. Salmaan Ulfaarisiin nu keessa jira jedhan. ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم يده. Rasuulli harkasaa akkasi kaayyalan. على سلمان. Salmaan irraa. ثم قال Maal eeganaa ni jee. لو كان الإيمان Osoo iimaanni ta'e عند ثريا akka urjii tana. Urjii tanatti osoo ta'e لناله رجال iimaana sunin ni ge'aa jedhan. Rijaalun. Orma. Oo rajulun min Kunoo haa'ulaa'i. Salmaan kana faa irraa ta'e lala. Ormi sun kunoo Salmaan kana faa jechuu ishaara Rasuulli. Qawluhu ta'aalaa. Aya. Izaa jaa'aka almunaafiquuna. Munaafiqtoowwan hogguu si dhufan. Qaaluu nashaadu. Akkana jaanii ji. Innaka la rasuulullah. Aya. An Zayd bin Arqam radiyallahu anhu qaala kuntu fi ghazaatin. Lola tokko keessatti hin ta'e ji. Samiitu Abdallah bin Qays bin Abdullah ilmi Saluul Ubayyiitiin dhagee ji. yaquulu. Kan jedhu. Laa tunfiquu alaa man inda rasuulillaahi Sallallahu alaihi wasallam nama rasuula bira jirutti hin kannatina. Hattaa yanfadduu min hawlii. Kay yanfadduu min hawli akka biraa yaa'an je. ولئن رجعنا من عنده Yoonii fi isa biraa dachaane. إلى المدينة Gama Madiinaa ليخرجن الأعز warri biyyaa ni yaasa je. منها Madiinaa irraa على زلة galtee. فذكرت ذلك لأمي Fazakartu فذكرت ذلك لأمي dubbii tana adeera kiyyaaf ni hime je. أو لعمر Takkaa Umariif. فذكره للنبي Sallallahu alaihi wasallam nabiyyiif hime jenniniis. فدعاني Rasuulli na yaamee je. فحدثته Ittiin himee je. فأرسل رسول الله صلى الله Sallallahu alaihi wasallam rasuulli ni ergeya. إلى عبد الله بن أبي Isatti وأصحابه shariikawwan isaatti فحلفوا ما hin قالوا jenne jedhanii kakataniya. فكذبني رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuulli na kijibsiise je. وصدقه Isa dhugoomse je. فأصابني هم Yaanni na seene je. لم يصبني مثله Yaanni قط akkasii katakkaan hin qabin. فجلست في البيت Iseetiin firraa mana taa'e je. فقال لي أمي Adeerri kiyya naan jeje. ما أردت Ati waan feene jeje. إلا أن كذبك رسول الله صلى الله عليه وسلم Kazzabaka Rasuulullaahi goona. Rasuulli si kijibsiisuu malee ومقاتك si jibbuu malee فأنزل الله عز وجل akkasitti duuba Rabbiin buuse إذا jeje. جاءك المنافقون Jechuu فبعث إلي رسول الله صلى sallallahu alaihi wasallam Rasuulli na ergee je. فقرأها علي Narra qaree je. فقال Duuba jee إن je. الله قد صدق يا زيد Yaa Zayd Rabbiin si dhugoomse naan jee je. وأنه في رواية قال فدعاهم النبي Sallallahu alaihi wasallam nabiyyiin jedhanii yaame. ليستغفر لهم Araarama isaanii kadhachuuf فلووا رؤوسهم mataa isaanii maraniiti didan jan duuba. وأنه رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى Sallallahu alaihi وسلم wasallam. يقول Aya. اللهم اغفر للأنصار Yaa Rabbi ansaara araarami jejan. ولأبناء الأنصار Ilmaan ansaaraatiif illee. وشك الراوي Raawiin ni shakke. في أبناء Ilmaan الأنصار ilmaan ansaaraa keessatti jallala. قوله تعالى Aya. يا أيها النبي Yaa Nabii Rabbii لم تحرم ما أحل الله لك maaliif beera Rabbi si halaal godhe haraam firra gootaa jee عن Rabbi. عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى Sallallahu alaihi wasallam Rasuulli Rabbiin itti ejjete. يشرب عسلا Deema ka dhugu. عند زينب بنت جاش Deema kana xaliilchaniiti biyya rabaa tanatti akkasi dhugan laal xaliilchanii gagaa irraa baasanii dhugan. Deemni akkasi gaarii. Hadhooytu namarraa baasa. Isii bira dhugaya. ويمكث عندها Achi taa'a. فواطأت أنا وحفصة Naafsaa wal taane jette. أن أيتنا دخل عليها Nu lameen irraa tana biyyiin irra seene. فلتقل له Haa isaan jennu. أكلت مغافيرة Sarra gammoora nyaatte mee ilaala asitti jala kana. Gammoora nyaatte haa jennuuni jenneeti mee deemuma dhuge maal balleessa. Haya إني أجد معك asii wajjin harkaa. ريح مغافيرة Shuruftaa gammooraa jammoora jeniiti gammoojjii tana jira. Cuqurni isin jeniini ni ajaa'iba isa birra. قال Dooniyaa لا 7 keessa ajaan dhaga'ama. Haya lakkii jeniin rasuulli. ولكني كنت Annin tee malee أشرب عسلا deema ka dhuge. عند زينب بنت جاش Deemaa bintu Jaash biratti. فلن أعود إليه Haa ittiin deebi'u je. وقد Eegata isaati ittiin deebi'u je. Nabiin waama shurufkaa tana jibban. وقد قلت Dhugaaniin jee jette Aishaan لا تخبري بذلك أحدا wal ta'uu keenya kana nam tokkotti ni miin jee jette Hafsaadhaan. Namaan nu dhageeya. Laalaa jarri kun bar waa hinaaffaa tana isaa bar rabbiin wajjin uume. Gaarii immoo hinaafuun akkasittis. Haya. قوله تعالى Haya. أتل بعد ذلك زنيم Haya. Utulliin inni qalbii jabaataadha je. Baada zaalika eega qalbii jabeenyaati. Zaniimiin gosa namaa himataadha. Gosan qabu diqaalaadha. Haji rabbiin waliin binu mukiilaa baanee laala. عن حارثة بن وهب الجزعي قال سمعت النبي Sallallahu alaihi wasallam nabiyyiidhaa يقول jechuun dhageeya. ألا أخبركم Mee isinii odeessuu je. بأهل الجنة Warra jannataa. كل ضعيف Kulli da'iifa. متضعف Namni da'iifan lakkaa'uti jedhan dhiisaa boo kan nurraa. Bargaa ibaadaa ni godhataa mi waan biraati. Dhiisaa nurraa kana. Kajaan nama akkasiiti jallala. لو أقسم على الله Namni akkasii osoo Rabbiin akkana ni ta'a je'e لا بره. Rabbiin numa ta'aafi jallala. ألا أخبركم بأهل Mee warra النار؟ ibiddaa isinii himuu jedha. كل عتل Kullii nama qalbii jabaatu, جواز ka garaa guddatu, مستكبر. ka nama rabboone nama tuffatuuti jallala. قوله تعالى Achirra bullaa.